waaqayyo hin argamnee fi qorachuudhaan bira hin ga'amne haadha keenya dubroo maariyaam irraa dhalatee mucummaa addaamii fi hewaan dhaban deebisuuf nuufis fakkeenya ta'uuf harka qulqulluu yohaannisiin galaana yordaanositti cuubame. Cuuphaan amanaan tokko dhaloota lammaffaa hafuura qulqulluu irraa karaa itti argatuu fi miseensa mana kiristaanaa ta'uuf balbala ishee jalqabaati. Iccitii cuuphaa kan hundeesses gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosi. Dhugaan isiniin jedha, namni bishaanii fi hafuura irraa yoo dhalate malee mootummaa waaqayyoo seenuu hin danda'u. Foon irraa kan dhalate foondha, hafuura irraa kan dhalate hafuuradha. Lammata dhalachuu qabduu waanan jedheef hin dinqisiifatinaa jechuudhaan Niqoodimoosiin barumsa barsiiseerraa sirna cuuphaa gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoosiin akka hundaa'e ni hubanna. Fayyina ilma namaa keessatti iddoo guddaa kan qabu sirna cuuphaadha. Iccitiiwwan mana kiristaanaarraa adda dureen kan raawwatamuu fi sirna si'a tokko qofaa ilma namaaf raawwatamudha. Ifa addunyaa kan ta'e qulqulluun Phaawulos cuuphaan tokko jechuudhaan sirni cuuphaa si'a tokko qofaa akka raawwatamu nutti hima. Manni kiristaanaa keenyas kan gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin hundaa'e duuka bu'ootaan itti fufee har'aan ga'e kana amantoota mana kiristaanaatiif ni raawwatti. Kunis sirna mataa isaanii qaba. Daa'imni durba yoo taate guyyaa 80tti, dhiira yoo ta'e guyyaa 40tti gara mana kiristaanaa karaa haadhaa fi abbaa isaaniitti dhufuun sirna cuuphaa ni raawwatamaaf. Kanaanis amantoonni wal ga'anii lubnii fi diyaaqooniin bakka argamanitti kadhannaan jalqabama. Daa'imni tokko yeroo cuuphamuuf jedhu mana waaqayyootti gaafa fidanii lubni kadhannaan gaggeessa. Bishaan qophaa'e irratti kadhannaa erga gaggeessanii booda kadhannaan kunis sirna kiristinnaan kan naqee wal qabatedha. Kadhannaa mataa isaaf danda'e qaba. Matsaafa kiristinnaa kan jedhamu kan irratti kadhannaan bal'inaan gaggeeffamu jira. Erga sana gaggeesse booda dhuma irratti daa'imma kana diyaaqoniin maatii haadha isaa harkaatii gaafa fuudhu wanta jedhu qaba. Kunis maal jedhaa? አሰግደከ በአብ አሰግደከ በወልድ አሰግደከ በመንፈስ ቅዱስ jedha. Kuni kisaa maayinni maqaa abbaatiin sijilgeeffachiiseera yookaan immoo sagachiiseera. Maqaa ilmaan sagachiiseera. Maqaa hafuura qulqulluutiin sagachiiseera jedhee lubbuun kun egaa sadan sillaasee irraati dhaloota lammaffaa argatti waan ta'eef dhaloota jireenya bara baraa argatti waan ta'eef amantaa tokkoon sadummaa sillaasii gama sanaan jiru labsii kana dubbata jechuudha. Kanaaf lubbuu sanatti daa'imma sanatti ergaa guddaa kana dabarsa. Kunis egaa maalirraa dhufee namni jedhu yoo jiraate akkuma wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 irra ilaallu raqaatii uummata hundumaa maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa hafuura qulqulluutiin cuuphaa bartoota koos taasisaa kan jedhu sagalee kana gooftaan keenya bartootatti meera. Kana bu'uura godhachuunidha. Egaa diyaaqoniin ajajuma kanaan daa'imma kana gaafa fuudhu maqaa abbaan sijilgeeffachiiseera, maqaa ilmaan sagachiiseera, maqaa hafuura qulqulluun sagachiiseera jechuutiin maqaa sadan sillaaseetiin irra deddeebi'ee daa'imni kun gara mucummaa kanaatti akka isheen dhufaa jirtu gara lammaffaa dhalachuu kanatti akka isheen dhiyaachaa jirtu ergaa kana of keessaa qabu dhaamsa guddaa kana haala kanaan dabarsa jechuudha. Egaa hiikisa kana fakkaata gabaabinaan jechuudha. Maqaa waaqayyo waamu, maqaa sillaasee waamu, maqaa sillaaseen immoo lubbuun sun akka isheen sagaddu yookaan immoo daa'imni sun akka isheen jilgeenfattu taasisu kanneen kana fakkaatu iccitii kana of keessaa qaba. Manni kiristaanaa keenya sirnoota amantoota ishee itti tajaajiltu hunda keessatti sirna samii akka hawwan kan isaan taasisuun mirri isaanis waaqa isaanii waliin akka ta'uu fi iccitii waaqni keenya Iyyasuus Kiristoos addunyaa kana irratti nuuf jedhee raawwate akka yaadannuuf ta'ee kan hojjetamedha. Sirni cuuphaa kana keessattis diyaaqonichi daa'ima sana harka lamaan bobaa jala qabee yookaan rarraasee ofirra naanna'a.
yeroo daa'imni kun cuubamu fedhu diyaaqoniin daa'imma kana bobaashee qabee yookaan immoo daa'imma kana bobaasaa qabee kallattii adda addaatti yeroo naanna jira. Fakkeenyaaf irra guddeessa kan ifa ta'e ka'u fakkeenya kara lixaaf kara bahaati. Kunis maaliif gaafa jennu ifa jechuun kara dhufaatii Kiristoos kara inni dhalate kara bahaati. Akkasumas illee gara samiitti kan inni ol ba'e kara bahaati. Deebi'ee kan inni immoo tokkoon keenyaaf akka hojii keenyaatti mootummaas akka dhaalluuf murtoo waaqummaas akka inni nu laatu kara bahaa kana dhufeeti jechuudha. Kanaaf bahii hiika baay'ee qaba akka barsiifata mana amantaa keenyatti. Fakkeenyaaf lafa teessoon waaqayyoo jirullee mana qulqullummaatti gaafa ol seennu kara bahaatti arganna jechuudha. Mana qulqullummaatti gaafa galagallu fuulli keenya gara bahaatti ta'a. Kadhannaa kan geggeeffannu kara sana. Dhufaatii ilma waaqayyoo kan eeggannu kara sana. Kanaaf ammati kara bitaa kan jiru diiyaabiloosiin gante kara bahaatti waaqayyootti gara amanutti gara mucummaa waaqayyoo argachuutti gara dhaloota lammaffaa kanaaf qophoofteeta jechuudhaaf egaa kallattii kana keessumaa gara bahaa kanatti daa'imma kana qabatee naanna'aa jechuudha. Egaa bobaa daa'imma kanaa qabatee kanaan naanna'uun kanaan wal qabata. Inni biroon dhimma kara bahaatiin kan jiru akka kanatti yookaas kara lixaa irratti wanti nuti ilaaluu qabnu tokko jira. Keessumaa kara lixaa kana wanta itti yaadannu yoo jiraate Addaam abboommii waaqayyoo dagachuutiin gorsa seexanaatiin gannata keessaa yeroo ari'ame ni beekna ni dhageenya. Wangeela irrattis barreeffamee jira seera uumamaa keessatti. Erga ari'atamee booda amma ilmi waaqayyoo biyya lafaa irratti dhufutti hanga Kiristoos dhalatee fannoo irratti fannifamee dhiiga isaa lolaasee addunyaa mara dhala namaa hundumaa gara fayyinaatti fidutti Addaamiif ijoolleen Addaam marti hundinuu si'oola keessa akka turan mana amantaa keenya ni barsiisti. Maaliif hundumtuu miidhaniiru jedha sagalee waaqayyoo kanaan wal qabate. Kanaaf bakka lixi jedhamu kun bakka Addaam keessa turu fakkeenya si'oolaati jedhu abbootiin. Sanaan wal qabatee jira. Amma garuu daa'imma kana kallattii gara lixaarraa gara bahaatti naannessa diyaaqoniin kun. Egaa kan inni naannessumaa inni amma jireenya si'oolaa otoo hin taane jireenya gannataaf dhalachuu lammaffaa mootummaa waaqayyootiif qophaa'uudhaaf daa'imma kana gara kanatti naannessa waan ta'eef iccitii kanaan illee gaafa inni dhaqee wal qabatu jira jechuudha. Egaa keessuma kara lixaaf kara bahaa diyaaqoniin daa'imma kana bobaa qabee naannessuun ergaansaa kan of keessaa qaba. Iccitiin cuuphaa yommuu raawwatamu tajaajila mul'atuun kennaa hin mul'anne kan itti argamudha. Mucaan cuuphamu bishaan keessa seenee yommuu ba'u sirni kadhannaa yommuu raawwatamu mucaan cuuphamu uffata adiin yommuu faayamu kirriin mormaa yommuu hidhatuu fi kan kana fakkaatan yommuu raawwataman ija keenyaan ilaaluudhaan kan hubannudha. Ijaan kan hin mul'anne immoo bishaan gara bishaan gaafa guyyaa jimaataa cinaacha gooftaa keenya Yesus Kiristoos irraa maddeetti yeroo jijjiiramu mucaan cuuphamu mucummaa waaqayyoo yommuu argatu immoo kan hafuuraawummaan hubannudha. Tole egaa daa'imni kun gaafa isheen cuuphamtu akkuma sirna gooftaa irraa bartanii duukaa bu'uun hojjetanitti dhimmi kun hafuuratti baafata lubni. Egaa kun hafuura qulqulluu daa'imma sanarra bulchuudha. Fakkeenyaaf iddoo kanatti lubni ga'eensaa ergama bahuudha. Luba jechuun tajaajilaa waaqayyooti. Bakka Kiristoos bu'uudhaan kun Kiristoos bartoota irratti dhufeedhee hafuura irra bushe akkuma kana luboonnis mana waaqayyoo keessatti mudamanii tajaajila qulqullummaa ta'e kana kan raawwatan isaanis kana ni raawwatu jechuudha. Fakkeenyaaf kuni egaa ka'umsi isaa gooftaa keenya Yesus Kiristoos irraa ta'u malee jalqaba waaqayyo gaafa Addaamiin uume akkuma seera uumamaa boqonnaa 2:7 irraa dubbisnu bara sana waaqayyo Addaamiin erga uume booda jedha karaa funyaansaa hafuura jireenyaa itti baafate jedha sagalee waaqayyo. Yeroo sana Addaam dhaloota kennaa waaqayyoo erga argate booda gannata keessa kan ittiin jiraatu hafuura kana waaqayyo sarara busheera. Egaa hafuura kana eeggachuu dadhabuurraa abboommii waaqayyoon jiraachuu dadhabuurraa Addaam kufee jireenya kana fakkaatu irraa molqamu malee waaqayyo jalqaba iccitii kana kanaan barsiiseera. Inni egaa kennaa hafuura qulqulluu jechuudha. Bara sana Addaamiif kan laatame kennaan kun
yeroo sana jiraachuu isaa nutti akkuma kanas immoo bartoota irratti gooftaan hafuura of fedhee irratti baafateera jechuudha. Kuni egaa maal nutti agarsiisa? Sirni kun luboonni wal harkaa fuudhaa duukaa bu'oonni warra isaaniin bakka bu'anitti laachaa akkas jechuutiin bara sanaa ka'ee hanga amma bara nuti amma keessa jiru kanaatti ga'eera jechuudha. Kanaaf egaa erga cuuphamte booda karaa hafuura qulqulluun daa'imma kanarra bulu akkuma abbootiin keenya duukaa bu'oonni nuu ka'an lubis muudamee jira waan ta'eef muudama hafuura qulqulluu irraa kan ka'e haala kanaan hafuura qulqulluu irra bushe jechuudha. Asirratti garuu wanti guddaa hubachuu qabnu hafuura kana kan irra bushu lubadha jechuu miti. Lubi ga'eensaa ergama sana ba'uudha. Ergama waaqayyotti laatame ba'uudha. Mudummaa sana ba'uudha. Mudummaa kana keessatti immoo kennaan kara kan akka darbu duukaa bu'oonni kan isaan barsiisan waan ta'eef egaa iccitiin guddaan qooda kana ba'uudha jechuudha. Qooda tajaajilummaa isaa ba'a jechuudha. Indaa'um yeroo baay'ee keessumaa abbootiin yeroo baay'ee maal jedhanii dubbatu dhimma kana yeroo lubni hafuura daa'imma sana irratti baafatu galaana Yordaanosiin wal bira qabanii yeroo barsiisan jira. Kana jechuun maal jechuudha? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma galaana Yordaanos keessatti cuuphamee ba'ee yeroo sana hafuura qulqulluun dhufee isarra qubateera. Bifa gugeetiin dhufee akka inni irra qubate sagalee waaqayyoo nutti hima jechuudha. Akkuma kanaati akkuma daa'imni sun cuuphamteen lubni kunis fedhee kan inni hafuuraan daa'imma kanatti hafuura kana irra bushu yookaan immoo hafuuraan itti baafatu kennaa kara waaqayyoo dhufe. Tajaajila warra lubootaa, tajaajila duukaa bu'ootaa isa isaan dabarsaa turan sana innis muudama kana qaba waan ta'eef hafuura qulqulluu muudameera waan ta'eef gahee guddaa kana ni ba'a jechuudha. Egaa kun hojii waaqayyoo tajaajila waaqayyoo ba'uudha malee lubichi hangoo isaatiin hafuura qulqulluu kana irra busha jechuu miti hangoo fooniitiin garuu hangoo lubummaadhaan garuu irra busha jechuudha. Fakkeenyaaf gara lubaatti dhiyaannee nu hiikaa gaafa jennu waaqayyo si haa hiiku nuun jedhu malee anatu si hiika nuun hin jedhamu. Hangoon hiikuu hangoon hidhuu kan waaqayyo jechuudha. Akkuma kana gaafa fedhanii hafuura irratti baafatan hafuura qulqulluun lubummaarra buleen mudummaa sanaan akkuma mudaman sanaan kennaa sanaan kana dabarsu jechuudha malee luba sanatu hangoo kanaa akka namummaatti qaba jechuu miti. Akka tajaajila hafuura qulqulluutti akka muudamaatti garuu karaa abbootii keenya hafuura qulqulluun hojii kana hojjechuudhaaf kan laatamu waan ta'eef haala kanatti ilaaluun akka kanatti qabatanii dhimma kana kanaan hubachuun barbaachisaadha. Sirni mana kiristaanaa daa'imni dhalate dhiira yoo ta'e bultii 40tti durba yoo taate bultii 80tti akka cuubaman ni ajaja. Kanaanis daa'imni jireenya isaanii keessatti karaa qajeelaa daandii sirrii irra akka adeemaniif abbaan kiristinnaa yookaan haadha kiristinnaa akka qabatan ni taasisu. Abbaan kiristinnaa yookaan haadha kiristinnaa namni ta'es quba guddaa qabachuun waadaa ni seena. Egaa quba qabuun hiika mataa isaa danda'e qaba. Akka sirna mana amantaa keenyaatti dubara yoo taate haadholiidha kan kaasan, dhiira yoo ta'e immoo abbootiidha kaasa. Gaafa mucaan sun kiristinnaa ka'u qubni guddaan gudduun jedhamu kun qabu abbaan kiristinnaa yookaan haati kiristinnaa jechuudha. Kun maanni iccitiinsaa jennee keessa gallee gaafa laallu inni guddaan waadaadha. Waadaa gaafa jennu maal jechuudha? Daa'imni kun gaafa cuuphamu hamaaf gaarii beekee miti. Haa ta'u malee daa'immadha. Daa'imma kanaaf immoo waadaa kan seenani haadha kiristinnaa yookaan abbaa kiristinnaa jechuudha. Quba qabuun hiikisaa kana inni guddaan maa inni waa'ee amantii isaa nan barsiisa. Ijoollee koo irraa adda baaseen ilaalu. Mana waaqayyoota akka inni jabaatu nan godha. Karaa qajeelaa karaa abboommii waaqayyoo qabatee akka inni guddatu anis akkuma haadha tokkoof abbaa tokkotti qooda koo kana ba'uudhaaf har'a mana waaqayyoo keessatti daa'imma kanaaf waadaa seeneera jechuudha. Waadaa galeera kan barsiisu. Yookaan immoo imaanaa kana mana waaqayyoo keessaa fuudheera. Luboota duratti taabota waaqayyoo duratti daa'imma kana gorsee waan isa barbaachisu gargaaree guddisuudhaaf akka dhala kootti ilaaluudhaaf waadaa galeera jechuudha. Kanaan wal qabata yeroo baay'ee Wangeela Luqaas boqonnaa 2 keessa wanti arginu tokko jira. Gooftaan dhiirri tokko yoo dhalate gaafa guyyaa 40 wanta godhamuuf seera kana hundumaa guutee mana qulqullummaatti argameera. Gaafa inni mana qulqullummaa haadha keenya qulqulleettii Maariyaamii fi qulqulluu Yoosef duukaa dhufu gooftaan baatanii gaafa fidanii Simo'oon Aragaawii
jaarsi Simo'oon jedhamu isaan harkaa fuudhee baateedha. Iccitii kanaaf harkaa qaba. Irra daa'imma tokko erga cuuphamee booda abbaa kiristaanaadha. Kiristaanaa inni kan fuunee baannuuf kanaan naqee iccitiin isaa wal qabata jechuudha. Waadaan kun jira jalqabumaa kaasee saba Israa'el keessatti hojjetamaa dhufeera jechuudha. Kanarraa kan ka'e dhimmi isaanii guddaan garuu maa inni daa'imma kana nan gorsa, nan barsiisa, akka ijoollee kottan ilaala, mucaa kooti jedhanii firoomina kan foonii otoo hin taane kan hafuura qulqulluu kan itti horatan, maatummaa mana waaqayyoo keessaa kan ittiin horatanii ba'an, daa'imma kana maatii ta'anii guddisuudhaaf, sagalee waaqayyoo gorsuudhaaf guyyaa isaan itti waadaa galan waan ta'eef quba qabuun sun waadaa wajjin kan wal qabatu jechuudha. Waadaa galaniiru jechuudha. Keessumaa gaafa kadhannaan sun geggeeffamu daa'imma sanaaf kadhannaa abbootii kan jedhamu jira yookaan immoo kadhannaa amantaa ጸሎተ ሃይማኖት kan jettu mana amantaa keenya jechuudha. Yeroo sana namni kun dhaabbatee kadhannaa kana duukaa geggeessa. Gaafa daa'imma kanaaf sirni kadhannaa cuuphaa gaafa geggeeffamu haadha kiristinnaa yookaan immoo abbaa kiristinnaa kan ta'e kun kadhannaa kana dhaabbatee duukaa jedha. Bakka daa'imma sanaaf jechuudha. Egaa daa'immaaf namoota guddaa gidduutti egaa seera mataa isaa kan of danda'ee jira. Amma kana haasaa jiru dhimma daa'immaniiti. Yeroo daa'imni kun cuuphamu ana haadha kiristinnaa kan jedhu, ana abbaa kiristinnaa kan jedhu dhaabbatee kadhannaa amantaa kana hin geggeessa jechuudha daa'imma kanaaf. Bakka sana bu'ee jechuudha. Egaa quba qabuun har'a mana waaqayyoo keessatti waadaa sii galeera. Kunis immoo har'a daa'imummaadhaan hammeenya ta'uu hin beekin, hamaaf gaariitu addan baasiin kennaa hafuura qulqulluu mana qulqullummaa keessaa fudhatteetta waan ta'eef akka seeraatti immoo kan amane kan cuuphame ni fayya jedha sagalee waaqayyoo waan ta'eef har'a bakka kee bu'een waadaa kana fudhadhee borsi barsiisuudhaaf karaa kana sitti agarsiisuudhaaf maqaa keetiin irra waadaa seeneera. Imaanaa fuudheera jechuudhaan egaa daa'imma sana quba isa guddaa sana ni qabu jechuudha. Iccitii kanaaf keessaa qaba jechuudha. Abbaan kiristinnaa yookaan haadhi kiristinnaa daa'ima amantootaa fi mana kiristaanaa fuulduratti waadaa seenanii yommuu fudhatan quba guddaa qabachuudhaan seexana kaadeeraa waaqa amaneeraa jechuun ni dubbatu. Kana jechuunis waaqayyotti amaneera, waaqayyoodhaaf buleera, waaqayyoodhaaf sagadeera jechuudha. Kun maal jechuudha? Ani kan seexanaa miti, dhala seexanaa miti yookaan immoo ani mucaa seexanaa miti. Waaqayyotti amaneen amantiin ani waaqayyoodhaaf qabu, waadaan ani mucaa waaqayyoo ta'uu kootiin ibsu haala kanaan afaaniin dubbadhee waadaa galeera jechuudha. Yookaan immoo ragaa ba'eera. Ragaa ba'uudhaan guddaa. Bakka guyyaa irraa mana waaqayyoo keessatti argamee ani seexana ganeera kan seexanaa miti kan waaqayyoodha. Mucaa waaqayyooti malee mucaa seexanaa miti. Jennee ijoollee hafuura qulqulluu ta'uu keenya guyyaa nuti mana waaqayyoo keessatti waadaa guddaa kan akka kanaan ibsina jechuudha. Inni guddaan seexana ganeera waaqayyotti amaneera jechuudha. Gara ijoollee mucaa waaqayyoo ta'utti dhufeera. An dhaaltu mootummaa waaqayyooti malee dhaaltu si'oolaa yookaan immoo dhaaltu mootummaa seexanaa miti ani. Jireenya bara baraaf kanan qophaa'eedha malee kan biyya lafaa miti. Kanaaf an dhaaltu mootummaa waaqayyooti malee dhaaltu mootummaa seexanaa miti. Waaqa koo filadheera. Jireenya qulqullummaa kana keessa jiraachuudhaaf ani mucaa waaqayyooti. Jennee waadaa galuu keenya agarsiisa jechuudha. Kanatti ijoollee waaqayyoodha. Nama dhiiga isaatiin bitame, nama mootummaa isaatiif qophaa'e malee mootummaa seexanaa dhaaluudhaaf qophaa'e miti jechuudha. Haala kanatti waadaa ni galla jechuudha. Egaa kanaan wal qabsiisee keessumaa qulqulluu Yohaannis Afawarqi waa'ee daa'immanii kanaan wal qabsiisee wanta inni jedhe tokko jira. Maal jedha innis manni kiristaanaa daa'imma kan cuubdu jedha. Cubbuu qabaattanii yookaan immoo cubbuun isinirra jira osoo hin taane daa'imummaa keessanitti umurii daa'imummaa keessaniitti eegaltanii jaalala waaqayyoo dhamdhamaa yookaan immoo jaalala waaqayyoo mi'eeffachaa guddadhaa jechuudhaaf jecha manni kiristaanaa haala kanaan daa'imma ni cuubdi. Kana waan ta'eef kennaan ijoollummaa daa'imummaa keessanitti fudhadhaa. Otoo hamaaf gaarii addan baasiin daa'imummaadhaan kennaa hafuura qulqulluu kana keessa deddeebi'aa jechuutiif manni kiristaanaa keenya daa'imma yeroo isheen cuubdu jirtu. Daa'imman guyyaa 48tti kan cuubamanii daa'imummaatti kennaa hafuura qulqulluu argachuufidha. Fakkeenyaaf yoo caqasne sila waa jenneerra gooftaan gaafa guyyaa 40 mana qulqullummaatti dhufeera tarii inni waaqummaa isaatiin waaqa teessoo jiru seera Ibrootaa seera jalqaba ture sana eeguuf jecha seera sanarra hin dabarre eegeera. Kan akka Ermiyaas fa'aa yoo ilaalle immoo
akkuma raajii Ermiyaas boqonnaa tokko lakkoofsa 14 irraa kaasnee dubbisu gana otoo gadameessa haadhaa jiru hafuura qulqulluun irra buleera. Kennaa hafuura qulqulluu gadameessatti argatanii jechuudha. Erga dhalatanii booda immoo daa'imma dhimma kanaan wal qabsiisanii cuuphaa akka isaan argatan gochuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Seenaa saba Israa'elitti illee yoo deebine immoo tokkoffaa Qorontos boqonnaa 10 lakkoofsa 1 kaasnee gaafa ilaallu bara sana sabni Israa'el galaana Yordaanos yeroo isaan qixxa lamaan kutanii galaana Eertiraa yoo isaan qixxa lamaan kutanii ba'anii namoota umuriin guddatan qofan turre. Daa'imnis isaan faana turan. Kanaafuu bakka kanatti illee cuuphaan akka umuriin daangeessine waa tokko kanarraa hubachuu dandeenya jechuudha. Egaa inni guddaan daa'imummaan cuuphamuun kennaa hafuura qulqulluu otoo hammeenyaan bariin umurii daa'imummaa sana keessatti umurii eebbaa keessatti hafuura qulqulluu argachuu akka qabnu sagalee Waaqayyoo haala kanaan nutti hima jechuudha. Iccitiin cuuphaa mucummaa Sillaasee fi dhiifama cubbuu kan ittiin argannudha. Egaa walumaa galaa sirni cuuphaa daa'imma tokko mana Waaqayyoo keessatti sirnaan wal qabatee yeroo geggeeffamu wanti guddaan hubachuu qabnu daa'imni tokko yeroo cuuphamu haadha kristinaa yookaan abbaa kristinaa jedhamnee bira dhaabbannee quba guddaa yookaan qabuu qofa osoo hin taane waadaa mana Waaqayyoo keessatti seenne sana hundumaa eeguun barbaachisaadha. Quba qabuun qofti kiristiyaana nama hin jechiisu yookaan immoo haadha kristinaa abbaa kristinaa nama hin jechiisu. Akkuma irra mana Waaqayyoo keessatti waadaa gallee daa'imma kana nan barsiisa daa'imma kana nan gorsa karaa Waaqayyootti nan agarsiisa jennee waadaa seenne waadaan kun bor Waaqayyo duratti rannee gashina waan ta'eef ofirraa buusna waan ta'eef waadaa kana eeggachuun barbaachisaadha. Akka waadaa galletti bor Waaqayyo dura dhiyaadheen deebii maal allaadha kan jennu yaaduun barbaachisaadha. Namoonni baay'een daa'imma qubanii qabu galagalanii ilaalan. Namoonni baay'een daa'imma kiristaanaa kaasu waa'ee daa'imma sanaa garuu galagalanii ilaaluun barbaadan. Waan biraallee miti ijoollee isaanii faanallee wal barsiisuudhaaf akka isaan walitti dhiyaatanii jireenya afuuraa sana akka isaan cimsatan firoomina afuuraa sanatti akka isaan jabaatan wal gochuu irratti rakkoo baay'een ni mul'ata. Tokkoon keenya bira jira kun. Kanaaf quba qabnee galuu qofa osoo hin taane daa'imma sana ofitti qabnee jaalala haadhummaa qooduufii qabna. Ijoollee keenya wajjinis jaalala obbolummaa horatanii guddachuu qabu. Bor Waaqayyo duratti nama gaafachiisa waan ta'eef bor jireenya biraa keessa galanii ceephoo biraa nutti fichisiisuu danda'a waan ta'eef dhimma gaa'ilaan wal qabatullee dhimma wantoota adda addaan wal qabatu kana bira akka isaan hin seenne kiristinaan adeemsa cimaadha waan ta'eef kana hubannee akka isaan wal beekanii waliin guddatanii akka bolaatti wal ilaalanii akka isaan jireenya amantaa isaaniitti jabaatan hundumti keenya gorsuu qabna. Waadaa gallee haga dhumaatti eegnee nama bor salphinaan otoo hin taane kabajaan mootummaa Waaqayyoo dhaalu akka taanu Waaqayyoon keenya nama gargaaru. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos iccitii cuuphaa ofii isaa cuuphamee fakkeenya ta'uun cuuphaan fayyina keenyaaf barbaachisaa akka ta'e akkasumas duuka bu'ootni akka cuuphaman ajajuun hundeesseera. Kanaanis maqaa Sillaaseetiin kan cuuphame gooftaan isaa Iyyasuus Kiristoos amantiin isaa Ortodoksii Tawaahidoo eenyummaan isaa kiristiyaana haadhi isaa mana kiristiyaanaa ta'aaf. Ilmi namaa amanee fi cuuphamee daandii amantii ishee qajeelturra adeemuun jireenya bara baraa akka dhaaluuf manni kiristiyaanaa nyaata jireenyaa ni soorti. Cuuphamee sanyii hin banneerraa akka nu dhale du'aa fi du'aa ka'umsa isaan akka isa fakkaannuuf cuuphamee cuuphamaa kan nuun jedhe gooftaan qulqullootaa Iyyasuus Kiristoos mucummaa cuuphaadhaan nuuf kenne nuuf haa eegu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. በጎል ሰከበ በአጽርግት ተጠብለለ አደረ ማይጸነ ድንግል ከሰማይ የወረደ በመንፈስ ቅዱስ ምሪት የተጻፈ ሕይወትን የሚሰጥ የእግዚአብሔር ቃል ይመረጣል እንጂ አማራጭ ሆኖ አይቀርብም። ለዚያም ነው ወደዳችሁት ወይ የማንላችሁ። ግን ሁሌም እንድናገለግላችሁ ከፈለጋችሁ የዩቲዩብ ቻናላችንን ላይክ፣ ሼር፣ ኮሜንት እንዲሁም ሰብስክራይብ በማድረግ የደውል ምልክቷን ይጫኑና የቤተሰባችን አባል ይሁኑ።
ይቆያል።